Malee hin beeytaniin jedhan. Ilma Oromooti hon guddisesi dubra wajji cinqamurra harmallaa fuudhuu wayyaatan akka waan ilma harmallummaa tanarra mi'aa beekuu dardara kun wallahi gize gize amma tokko tokko dhufee bargaa fuula sin jaaladhaa sin fuudha mee jennee gize wal mari'annu akka waan narraa bu'aati gaa dardaraati ati dardaraan dubraa miti gaa beera sii ta'a gize nan jeen harmallummaan bar ziqaa sin jaa akka waan narra mi'aa beeku ammoo azaaba harmallummaan. Harmallummaa yoo nama jabaa nama imaana qabu taate malee harmallummaan azaaba. Dhugaan sitti himanii nama dhugaa isirratti himuu feetanii. Dhageessanii laal ati hoo naan hin jeena ati hoo attee naa barreessite anaa fi hawaasni wal dhaba. Laal hawaasa tolchuu fi lubbuu ifiitiif jiraachuu wal dhabdi. Ani faannoo hin taane, ani amaara hin taane, amaarumaan lubbuu ifiitti jiraata. Cooma muratee, cooma muree, adii uffatee, adii nyaatee jiraata amaarri. Fedhu sharmuuxee fidee akkasii nyaataa beeka. Ani ammoo akkasii miti. Islaamaan intala Oromooti. Hayaa safuun qaba. Dhageesse fooxaa malee taa'uun allaalee intala Islaamaati an. Islaamummaa xiyya achitti intala Oromooti safuu hayaan qaba. Intalti Islaamaa takka intalti gartee Oromoo takka jireenya ifii qofa yaaddu garaa ifii qofa yaaddu. Hawaasa tolchuu fi mataa ifii tolchuu wal dhabdi. Mataa ifii jiraachuun mataa ifiitti jiraachuu jedhama. Si galtee an hatee asee akkas godhee nyaachuun barbaadu jireenya kajibaan jiraachuun barbaadu an dhugaa isatti himu jira. Harmallaadhaa kuullee na dhibbaa dhibbatti harmallaa jaarsan qabdu muxallaqa hiikamtuudha. Garuu immoo wal dhabdi. Jireenyi hiikamanii jiraatu gaarii miti. Gaarii miti. Jaartii abaluu jechuu irra wayyaa. Walitti hin dhuftu. Heeruma feete kajoo suma jedha sammuu keessa akka kalaqamu. Laa osoo heeruma fedhe dhibbaan na jala deemu. Wallaahi wabillaahi kariim. Heeruma fedhuu fi dhugaa himuu wal dhabdi akkasii naa qabadhu ta'e. Ammoo garuu dhiirti teenya muxallaqa warra TikTok irraa kana kabaajise dhiira teenya. Warra hiikama guddisee dhiira teenya akkasii qabadhu naa ta'e. Hiikuu qofa laalina dhiira teenya. Gizee fuutu dubraan fuutu. Haadha ilmaan 5, haadha ilmaan 2, haadha ilmaan 3 fuuti. Nuti keessa maal bultii keessan teenyu. Aboo yennaan dhaabbanne aboo nuti gabbaanee ammaan tana bar dardaran fuudhattee gabbaati. Abdii qabdi akka fuutu. Anama yoon itti ni jedhee itti ka'ee mucaa xiqqishee amma 21 hin fuudha. Wallaahi wallaahi. Maaliif dardara keenya sammuun dalaguu dhiistee jirti. Dhiira teenya sammuun dalaguu dhiiftee jirti. Rabbiin jazaa keessan isin haa kafalu. Dhiira teenya sammuu dhabdee jirti. Isinumaa zinaa nu babal'ise. Wallaahi wallaahi na amanaa. Ana kijiba isinitti hin kijibu. Iji dogoggoraa manzaraa dogoggoraa kana ofirraa baasaa manzaraa dhugaa kaadda. Harmallummaa ka guddise dhiira teenya ka zinaa guddise dhiira teenya ka hiikaa guddise dhiira teenya waan balaa qalaa tana ka guddise dhiira teenya. Osoo isaan gizee fuudhan dubrooleen fuudha shadu billaa ja'ani. Nuti laal 3 hiiki 5 hiiki 6 hiiki hoo fete dubruma fuudhati histiidhaaf. Wallaahi dhalaan gajjattee si jala bulti. Hudduu si arraabdee. Wallaahi wallaahi. Bultii isii hin diidu waan akka laaftutti dabarsitee bultii isii bakka jirtu hin gadi nannayitu. Wannummaan dhalaa teenya akkanatti halkanii guyyaa alagga xari'u angabboos dardara kichan heerumaatiin jetti. Abdii qabdii ni harkattis dhugumatti harkattis. Angaafa dura akaakoo kiyya tokko rabbi ramataa godhuuf akkam ja'a harmallaan ooyiruu tiyya keessan beensiin ja'a. Akaakuun kiyya akkana ja'a. Anaa harmallooyte tana lubbuun hin garre alhamdulillaahi. Harmallaan ooyiruu tiyya keessan been achi narraa maqi ja'an. Abbaa kiyya wallaahi akaakuun kiyya takkaa kofoos kaayyateen beeku. Qamisas takkaa kaayyateen beeku abjadii marate. Abjadii warra jala jirtan ka beektan yoo jiraatte ijoolleen biyyaa. Abjadii marata. Marxoos abjadii godhatu akkanatti marata. Akaakuun kiyya sun akkasuma du'e. Yaani abjadii malee huccuu hammammaa tanan fadhu. Harmallaan ooyiruu tiyya keessa narraan baheen jira. Silaa anuu inni lubbuun jiraate ooyiruu isaa keessan bu'aan harmallooyte. Wallaahi laazim. Isaa lubbuun jiru osoo harmallaa'e. Silaa ooyiruu isaa ooyiruu akaakuu kiyyaa keessan bu'u. Buna qabaa beekte akaakuun kiyya. Buna narraa goggoysite harmallaan ooyiruu tiyya keessa narraan baheen jira. Maqicha narraa. Kanaafuu wanni biyya teenya riskii dhoorkee biyya teenya akkatti gartee imaana irraa fuudhee dhalaan bultii keessa qobachuu diddee namni wal shakkee dhalaan teenya ta deemtus shakkii wanni fidee harmallaa fuudhu. Dhalaan hiikkannaa guddaa hiikuu guddisuudha. Dhalaan gise shakarte ijaa gurraan qabdu gise belbelte gise kaafatte naasitti malekki lekkiidha. Dhalaan yoo maallaqa qabaatte dhiira bittee heerumti. Faayidaa isiidha fuulduraa yaaddu dhalaan alaa kulli dhalaan waan fuulduraa yaaddu irra baay'een isii. Akkas akkasii afaan haayattu malee kaayyoon qabaa jettu malee. Baay'isee akka dhiiratti waan takka irra gad dhaabbachuu hin qabdu dhalaan. Dhalaan waan takka irra gad hin dhaabbattu. Kanaafuu Oromoo tiyyaa, ilmaata dhiiraa, yaa dardara keenya, yaa qaccee keenya, dhaggeeffadhu, gan sitti hima. Harballaa inumaan fuudhin naa siin jee. Harmallaa fuudhuun rakkoo. Harmallaan fuudhuu miiraa kan kee 2000. Yaa warra Suudii keessattu dhaggeeffadhu, Maammadoo. Yaa Maammadoo, sin beeka akka itti laffaatu maallaa kana. Gaala eeydee, re'ee eeydee, lukkuu eeydee, dalagaan tee tana biyya Arabaa ni beeyte. Istaraa yoo dalayde oowwa keessa faa dalayda. 2000 kan kee ka warra isaanii nyaachitu san keessa kaayyoo takka ayyoo takka quraanaan bitee masgida kaadhu. Quraana Rabbiitiin biti masgida kaayyadhoo dubra dhabde. Dubra fuudhi, obboleessa kiyya. Harmallaan si bulchuu barbaadda. Siin eemaramtu harmallaan. Harmallaan gacheettee siin bultu. Yoon si jalaa bees mana madaamiin qabatti. Yoon mana madaamii bees dardara neerumaa sin jetti. Yoon isa jalaa bees dardara neerumaa abdii qabdi. Haa jallattu, haa diriirtu. Dubra si dura nama tokko qoroffallee haa taatu, silaa dubri hundi qoroffeedha. Qoroffallee yoo taate dubruma san fuudhi. Haadha ilmaan takkaa taatus maal rakkoo qaba? Mee dhaluma takka haasaysiisiiti. Laal, dhaluma takka haasaysiisi, dhaluma isiin haa taatu. Dhala haasaysiisi, maal ijaarsa kan jalaa baate jeen. Laal, mee waa sitti himuu? Mee dhaluma takka haasaysiisi, yaa kuullee kijibduu naan jetta guyyana nama na qolseen teete. Mee maaliif jaarsa kee jalaa baatee jeen. Hunda badii kana jaarsa kiyya sun kan akkanaa kan akkanaa kan akkanaati. Itin bee wallaahi sabbaree sabbaree siin jetti. Takka badii kana isiin gootu na amani, wallaahi laazim. Mee ati harmalluma cufa gaafadhu. Maaliif sii kana duratti if gartee badii isii irrina isii garsiisuun feetu. Ammoo ta bil gootee isiidha. Ta bil gootee ibiddatti keessa jaarsa jalaa deemte isii. Si galtee? Hin himtoo qadhalaan feete. Anuun himu. Anuun himu. Irrina kiyya maaf hin himu? Irrina ifii eenyutu himuu fedha? Namni ifumu hin jiru. Kaa kijiba kijibni malee. Kuullee nuu kijibe jette. Fiqaada na gaafattanii isiniif hin kijibu. Garoon akka mataa kiyya kijiban fedha. Anuu irrina kiyya if baasuu hin fedhu. Ilmi namaa Rabbiin taane nama irrina qaba. Irrina kiyya sana akka geeleen tiyya gartuu hin fedhu. Mush isinii miti. Isin daawwattoota kiyyaa miti, takkaa namicha na fuudhuu deemu kan hin janaajjanuu miti, geelee tiyya anfaanituudha, itu intala itu 10ti, intala itu 10ti. An dhugaa sitti hima, garaa kiyya wallaahi geeleen tiyya haga nagartu garte nin kofla wajjin nin taphadha. Irrina kiyya arguu hin barbaadu, irrina kiyya garsiisuun fedhe geelee tiyya. Waan garuu gisa laalte nama koflee taphatu, nama maarree kofleen taphadha, koflaa fi hiccitii fi dhoffachuun wal dhabdi. Kanaafuu dhalaan iccitii fi dabarsitee waan hin kennineef, obboleessa kiyya, tajaarsa jeefte harmallaan irra guddin tajaarsa jeeftee jira. Tajaarsa jeefte, tajaarsa qaama irraa fixxe, tajaarsa gartee jala buluu dadhabde ifitti hin fuudhin. Yaa nama dardaraa, ifitti hin fuudhin. Laal, dubra fuudhiiti qaceelfadhu, amala kee barsiifadhu. Amala kee barsiifadhu, sossobii wajji buli. Isiin amatuma 3, amatuma lameen tokko sossobnaan san booda ishiif qajeelti. Bultiin tun itti mi'aa deemti. Ala kana wallaalaa deemti. Dhalaan ta gizee heerumtee daftee bultii tana hin barattu. Akkuma alaa sana itti mi'aawa. Koflaa, tapha, hiriyaa wajji bashannanuu maarree. Dhalaa jechuun ijoollee guddatte. Alaa kulli haal dhalaa jechuun ijoollee guddatte. Amantus amanuu baattus. An amma nama beekaan fakkaadha. Yaa'anii nama aqlii qabu. Garuu immoo wanni biliiliciin takkallee na sobuu baattu waan dhalaa qabdu san hin dhabu anis. Si galtee? Kanaafuu dhalaan waan isiin dhabdu dukkanti waan halkan waan ofiin dhabu jedhan. Kanaafuu dubra fuudhi, amala kee barsiifadhu. Harmallaa fuutee diqaalaan tokkoffaa diqaalaan of baay'isan harmallaan. Gizee ati kaatee harmalluma tana fuutee dhalaan hiikamaa ooltee biyyaa bada, midhaantu goggoga, roobni hin roobu. Nani amantaa roobni hin roobu. La roobni hin roobu. Gizee diqaalaan baay'ate, gaafa haraan baay'ate, gaafa gartee kana takka warra isaaniif hin argamtu. Rahaamanni kun badaa deema, rahaamanni Rabbii, wallaahi wallaahi wallaahi. Harmallaan haadhaa fi abbaan ajajamtu. Haadhaa fi abbaa mana arrabsuu dandeessi. Rabbi nuuf dallansiifte. Harmallaan fuudhinaa. Harmallaan fuudhinaa walii dhaama. Dhiisa, harmallaan duutanii yoo fuutan. Harmallaan maaltu gootan? Biyya balleessa harmallaani. Ee sheek kulle dhee, sheek kulle. Sheek kulle, sheek TikTok jedhee maal rakkoo qaba? Hin fuudhin harmallaa. Ee fuudhullee garuu harkaa miti akka shari'aatti. Harmallaa yoo fuudhii dhiiftanii hin dubruma fuutan. Harmallaan dhalaan jaarsa jalaan deemtu wanni hin jeef. Amma Saudi Arabiyaa kana fakkeenya fudhadhaa, warri Suudii keessa jirtan ni beeytanii. Wallaahi laazim. Harmallaa hin fuudhan warra Suudii qabeenya haa qabaatanii fedhanis haa dhaban. Wallaahi miskiina miskiinni Su'uudiidhaa miskiinni ittiin akhiraa jechuun ka silaa makiinaa korollaa ittiin akhiraa korollaa makiinaa ittiin akhiraa fokkottuu qabu jechuun. Makiinaa ittiin fokkottuu caccabduu ta qabu Su'uudii keessatti jechuun. Ta silaa mana hin qabne Su'uudiin wallaahi dubra gatii irraa gadii dubra firaasan kadhatee keessa naa laalaa jee fuudha malee wallaahi harmallaan fuudha. Akka nasiibaatti harmallaan heerumuun carraa lammaffaa dhalaan heerumte argachuun akka nasiibaatti Suudii keessatti. Hayyee akka addunyaatti biyyi hiikkaan ittiin baay'anne isa tokkoffaa addunyaa irraa Suudiidha. Kun ammaan tana Google godhaa deema waan silkii lama argaa qabaattan. Google godhaa deema. Zamana zamana wal qaanye san akkanatti ifaa bilisatti deema Google godhaa. Hayyee deema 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 Google godhaa. Maaliif? Maaliif ni beektaa? Dhalaan tun bar Su'uudii jalaa dhalaan baate jechuun namichi sun badaa ittiin akiraa jechuudha bar. Maaliifuu ni sabbarti. Gabbaatu waan hin heerumneef muka ficcabsitee jaarsa isii kana sabbartee mana isii kana akkana fakuula fakkeessitee jechuudha. Qabeenya maarra hin jina laa qabeenyaaf sabrii wal dhabdi. Qabeenyaaf sabrii wal dhabdi. Jaarsa isii kana jala sabbartee jala sabbartee jala sabbartee hamtuuf toltuu isheettee fudhattee jechuudha. Wallaahi laaziim ilmaan dadhalti dhalaan Su'uudiidha. Waanuma jireenyi itti tolee isin fakkaatimi anaa beeka dhalaa Su'uudii warra na jala beeku dubartii beeka. Wallaahi osoo dhalaa Su'uudii taate ani nama akkanatti harmallummaa umrii tiyya guutuu deemu. Maaliifuu sabrii akka isaanii san hin qabu. Wallaahi sabrii Su'uudii dhalaa Su'uudii rabbi kannee wallaahi hin qabu. Namni kun gisee dibattee maal jettee dalayduu kaayyatte bashannanaa jirsi fakkaatte wallaahi Su'uudii keessa dhalaa Su'uudii bashannanaan hin jiraattu. Takka takka hoo taate malee. Yoo jaarsi akkana tuu jettee iyyattuufe haqattee laala. Maala ishi jettee dhiisuma akkan cufarratti dhufe kana wallaahi wallaahi wallaahi. Maala ishi jettee deemti. Gise inni achirraa akkanatti ol seene libaanata kana mana keessa fuula kana yoo za'aa 6 akkasitti qabeenyaa godheef naan hin jiina qabeenyaa fi sabriin wal labdi. Gise isin akkasitti akkasitti dhufe salaam alaikum. Ha habiibi. Fuula kana kuullattee eeti. Za'aa 6 fuula biraa kuullattee eeti. Haarawaa dibatti huccuu biraatiin eeti. Tajaajilli sun maali? Tajaajilli san yoo isa jalaa baate hin harkattu ree ni beeyti. Ni beeyti. Dhalaa ta'e talfuufa godhee akkanumatti jaarsa dantaarra kaattee boo dantaa keeti wanni isii jechisiisu maali? Ciqilfattee dantaa teetiin jettuuni? Dhalaan gari gariin dhalaan Oromoon hin beekaa baran. Dhalaan Oromoo gari gariin akka ciqilfattee shishaa aarsaati gizeenni mee qoonqoo kee nuu kan jeen dalagaa olee dhufe miila ol qabdee deema achi fudhadhattiin miilaan. Harkaan illee hin garsiiftu miilaan akkana garsiifte irra guddin. Hin gara dhala akkasiisin. Shisharraan kaatee jaarsaan kennitu. Shuuroo balte shuuroo takka marqaan reefu godhee irraa nyaadhe takka jira deema achi fudhadhu jettuun jira. Amma jifa kookaan hojii nyaadhu inni jeen amma jiman afaanii qabaatiin hin danda'u Tuffii isa hundoonni fide ni beektaa. Dhiirti teenya dhalaa muxallaqa fuudhuudha. Wanni waan san babal'ise dhalaa muxallaqa fuudhuudha dardarri keenya ishaa nama 21 25 kun. Muxallaqa dhalaa heerumte dhalte. Wanni isin wali guurrattan kun dhalaa abdiitti godhaa deema akka labbaatu akka hammallooytu. Akkasi beeka. Akkasi beeka. Kanaafuu dhalaana abdii dardara keenya alayyaa hojjirti isin ollee gamma yaada kannattanii. Yaana yaada qabda yaadna kannattanii warra keessattuu warra Suudi Arabiyaa keessa jirtan akkuma rabbi isin irra dhaabbattanii yaada kannattan. Wanni tun dardarri keenya harmallaa fuudhuun nu goddaate malee dhalaa baalagee miti jaartii reediidha eenyu maqaan kee ta jaartii reedii irraa qabdu jechuu kiyya. Laal dhalaa baalageen jeena dhalaa baalageen jeena dhalaan baalagaa kun mirga akka isiin feete harkachuudha. Dhalaa wannummaan baalageessee amala hin qabne isii jijjiirsiisee safuu haadhaaf abbaa dagattee jaarsa isii akka feete qubaanti goggodhachiiftu. Gabboos sagalee haadha duuba rafa sin jetti. Dardarri yoo kun kute kanan heerumaa yoo kun kute kanan heerumaa dantaa sin jetti. Gabbaatee beetnobeen bitatti fuula isiin dibatti barcaa isiin teessii maasalaama isiin gise gabbaate huccuu jijjiirrachuu saamunaan dhiqachuu qofa. Haganuma isii barbaachisa. San booda mucaa amma 21 kadhaloota isaa beektu isii fuudha waan taateef bultiin ittiin jinqamtu jechuudha. Kanaafuu dardarri keenya harmallarraa of eeggannoo godha. Harmallaa anarraa taakka waan dhiiftan anama xiyyaaf harmallaa beeke. Garuu immoo jireenya hayaanni ilmoo xiyyaa akka toluun fedha. Hayaanni gartee fuulduraa akka toluun fedha. Si galtee? Anumarratti himte addunyaan gaheettee dhaabbattu. Itti fufti. Addunyaatti dhufne dhiifne biraa yaana. Garuu toltuu dhiifnee biraa yaana bareeddu. An akka mucaan xixiqqishaan tokko na fuudhu hin barbaadu. Heerumti yana heerumti kuulleen kun bissii bilchaatte fakkaatti kuulleen. Bissii bilchaatte fakkaatti. Namayyuu akka jeela kuullee. Garuu immoo karaa rabbiin kan rabane. Haqa dubbachuun wanta akkas hin taangeessu. Kottaa aadaa kan adda. Chapstick qofa bitatti. Chapstick qofa bitatti. Chapstick isii ayinataa.